Obboleeyyan Islaamaa, halkan keessan halkan gaarii, guyyaa keessan guyyaa gaarii isiniif haa taasisu isiniin ja'a. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Du'aa'ii tana namni galgala je, sayyidul istighfaar, dhugumaan qalbii isaatiin dhugoomsee, ergaa as keessa jirtu dhugoomsee, namni galgala du'aa'ii tana je'e, halkan kana keessa ajallitti dhufee du'e, islaamummaa irratti du'aa, jannata seenaa je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoo bariisifate immoo, nagayaan bules, asbaha ala alfitra, islaamummaa diinii irratti bariisifataa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni guyyaa keessa je'e immoo, hogga bariisifate je'e, guyyaa kana keessa yoo ajalli itti dhufe warra jannataa taha, yoo dhiisifate immoo islaamummaa irratti dhiisifataa jedha. Sayyidul istighfaar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي أبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ergaa hedduu, waa hedduu laaftutti hoggaa ja'an afaanin laaftuudha. Tammoo bu'aa hedduu itti argannu hedduutu nu jala dabre duuba. Baga nagaan bultan, obboleeyyiin Islaamaa, baga nagaan ooltan isiniin jechaa, dhaamsa gaggabaabaa waan jiruuf jireenya keenyaaf dawaa qabu nuuf dhaama duuba. Haala bareedaa kaleessaa irraa haasawaa turre. Sosso'ina bareedaa hawaasni keenya taasisaa jiru. Durillee taasisaa jiru, ammallee taasisaa jiru. Haala wal bira dhaabbatuudha, ha wal gargaaruudha, ha wal booharsuudha. Haala san kaleessa hamma tokko irraa laallee turre. Haala bareedaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf kenne. Islaamummaan haala dur nuti haa xiqqaattu haa guddattu nu keessa jiru san, islaamummaan barakaatti nu gootee, ruuhii itti goote, nu keessatti jiraachifte. Hawaasuma fedhe yoo fudhatte, hawaasumti biyya Itoophiyaa kun ka biyya adda addaa wajji jirru, hojii amma isin hojjataa jirtan san akka barbaachisutti hawaasni biroo hojjetuu hin dandeenye duuba. Barnoonni amantii Islaamaa irraa arkanne, qaceelfamni amantii Islaama irraa arganne, barsiifni amantii Islaama irraa arganne waan san nu keessatti cimse, waan irra dhalanne san nu keessa cimsee, nu keessatti gabbisee, akkasitti hawaasa akkanaa tahuu dandeenye duuba. Sanaa'iul ma'ruuf taqii masaari'a suu'i je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sanaa'iul ma'ruuf taqii masaari'a suu'i. Hojii waan gaarii hojjetuun, waan gaarii hojjetuun jiruuf jireenya keenya keessatti jechoota babbareedaa, hojiilee babbareedduu, adeemsa bareedaa, sanaa'iul ma'ruuf, tola ooluu, waa'ee tola oolinsaa jechuudha. Bar nama birootti tola ooluu, nama biroo gargaaruu, barsiisuu, nyaachisuu, uwwisuu, karuma adda addaatinuu sanaa'iul ma'ruufi. Taqii masaari'a suu'i. Kufiinsa akka maleedha ka ilmi namaa kufurraayi nama eewaltii jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kufiinsa akka malee duniyaa tana keessatti hin kufin yoo jette nama tola oolu ta'uu qabda. Kufiinsa hedduu duniyaa tana keessa jiraa beeki. Nama Rabbi rahmata isaa godhe malee hedduu kufa ilmi namaa kufiinsa hedduu bira dabreet kufiinsa irraa booda ka fuula Rabbii isaa deemu sanis kufa duuba. Sanaa'iul ma'ruuf tola ooluun kufiinsa akka malirraa nama eewalti. Kufiinsa akka malirraa Rabbi si hoffolcha. Kufiinsa akka malee duniyaa tana keessa kufan. Qaanyii akka malee duniyaa tana keessa nama mudattu. Kufiinsa akka malee diin keessa kufan. Fashala akka maleedhaa ka jiruu keessa fashalan. Sanirraa si eega jedha Nabii jedha sallallahu alaihi wasallam. Kufiinsa guyyaa fuula Rabbii kan keetii deemtu akka maletti akka hin kufne, akka booddeen tees hin banne, akka kaatimaan tees hin banne si eewala jedha sanaa'iul ma'ruuf dawaa kanaati duuba. Obboleeyyan Islaamaa akka kana aadaa teenya goonee haa jabaannu jechuun dhaamsa kiyya. Mee waa xiqqo haala amma keessa jirru kanarraa achi bahee waa isinii dhaamuu barbaada. Haala dhukkuba wajji wal qabatee haala koroonaa kana rakkoo haala amma keessa jirru haa gartee jiruuf jireenyi namaa hokkole bobbaa galti namaa hokkolte oolaa bultiin namaa hokkolte haaluma kana keessa qofa naanna'urraa xiqqoo achi bahee waa isin yaadachiisuu fedha duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa shari'aa wayta taasise diin godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyoota erge kitaaba irra buuse ummata barsiisaa je'ee wayta erge akkasuma quxisuu isaanii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam quxisuu ambiyootaa nabi Muhammad hoggaa erge Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra caalaa namaa isa taasise ummata isaa irra caalaa ummataa taasise kitaaba isaa kenne immoo irra caalaa kitaabaa taasise. Maal maal nurraa fedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa? Maali kaayoo waan kanaa maali? Maaliif maaliif wanni guddaan ergaan guddaan bakka kana jiru akka akkam taanuu nu barbaada Rabbiin keenya akka akkam taanuu nurraa fedha. Lifaatiin ambiyaan laffa'u hawaasa qulqullii tokko, hawaasa kabajamaa, hawaasa ulfaataa, hawaasa itti gaafatama beeku, hawaasa adabaa fi naamusa qabu, ka qaanyii beeku, ka waan hamturraa fagaatu, ka waan toltuu hojjetu, hawaasa san uumuudha duuba. Hawaasa san uumuudha. Hawaasa tolchuudha. Hawaasa ibaadaa isaa keessatti qulqulliidha. Ka Allaaha tokkicha gabbaru. Ka Rabbii tokkicha gabbaru. Ka muka hin gabbarre, ka dhagaa hin gabbarre, ka gooroo hin gabbarre, ka malkaa hin gabbarre, ka muka guddaa hin gabbarre, dhaga tuulii hin gabbarre. Makhluuqa hin gabbarre, urjii, ji'a, aduu, laga, bishaani, looni. Kana birallee dabree makhluuqa nam tolchee waan ufii harka fiitiin tolche, waan harka fiitiin bareechee tolche kan gabbarre. Khuraafaata waan Rabbi wajji wal nama dhoorku, waan bocola aqliin namaatuun fudhanne. Ibaadaa tanarraa hawaasa ibaadaa fokkattuu akkanarraa qulqulliidha. Ka Allaaha tokkicha gabbaru laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah hawaasa kanatti amanu tolchuudha. Hawaasa Qaceelfama Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wa sallama bobba'ee galu. Ka imaama nama laallatu Nabi Muhammad taasifatu sallallahu alayhi wa sallam. Wanni inni ittiin bobba'ee galu Qur'aanaa fi hadiisaa. Hawaasa bareedaa kana tolchuudha wanni Rabbiin nabiyyoota ergeef ilaa nabii keenya Muhammad quxisuu ga'utti hawaasa kana uumuudhatu. Hawaasa ibaadaa isaa keessatti qulqulliidha. Hawa imaamni isaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qaceelfama bakki inni irraa fudhatu Qur'aana Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ka inni gabbaru immoo Allaha tokkicha ka inni sodaatu, ka inni kajeelu, ka inni abdatu, ka inni irratti irkatu Allaha tokkicha ta'uu jechuudha. Duuba. Kana faalleessu waan ibaadaa tana faalleessu hunda Qur'aanni dura dhaabbate ni morome. Ibaadaa hedduutu ibaadaan dharaa ture duuba. Waan amantii tana fakkaatee amantii tana bocoluudhaaf deemu hunda dura dhaabbate duuba. Diin qulqullii Allaha tokkicha gabbaruudha ka rakkoo adda addaa hundarraa qulqulliidha akka gabrichi sanirratti jiraatu hanga jiruu duniyaa gubbaa keessa jiru. Ibaadaa isaa keessatti shakkii takka akka hin qabaanne. Yaqiina irra dhaabbatee daliila qabatamaa ragaa qabatamaadhaan Allaha tokkicha akka gabbaru. Nabi Muhammad jala deemu sallallahu alaihi wasallam. Abbaa fedhe imaama godhatee ka jala deemu qabu nabi isaa Muhammad malee sallallahu alaihi wasallam. Hawaasa isaa fi Rabbii isaa jidduu hariiroo bareedduun jirtu. Isaa fi nabii isaa jidduu hariiroon bareedduun jirtu. Kana bira gabbuunee hawaasa isaa fi hawaasa akka isaa jidduu, isaa fi gabroottan Rabbii jidduu hariiroon bareedduun jirtu. Isaa fi maatii isaa jidduu, isaa fi oollaa isaa jidduu, isaa fi namoota inni wajji hojjetu jidduu, isaa fi ilmaan namaa jidduu kabajaan, ulfinni, wajji jireenyi bareedaan jiru. Ka namni isarraa nagaya, ka nama hin tuyne, dachii fi samiin isarraa nagaya, gabrichi akkasii akka tahee jiraatu. Haala fokkataa jedhamu. Qaceelloon naa naa dhaggeeffadhu gaa qaceellotti. Haala fokkataa waan jedhanirraa nama qulqulliidha. Waan haala fokkataa jedhan. Haala amala fokkataa waan jedhanirraa gabricha qulqulliidha. Dilirraa qulqulliidha. Waan soba ganuu cubbuu waan adda adda irraa gabricha qulqulliidha. Haa galmeen isaa saafiidha. Galmeen isaa qulqulliidha. Keezii qulqullii qabu. Kana tolchuudha duuba. Ahdaafni amantii Islaamaa kaayoon isiidha kana duuba. Gabricha akkanaa tolchuudha. Gabricha duniyaa gubbatti kana tolaadhaa kana. Ka borus fuula Rabbitti milkaawee jannata arkatu jechuudha. Aakhiraa dura duniyaan tun akkana bareeduu qabdi. Akkana tol tola gabrichi kun gabrittiin tun akkana tolti. Namni Rabbitti amane kun akkana tolee bifa bareedduu tanaan jiraatee boru darajaa jannata Rabbii dhaalu san arkata jechuudha. Kanaaf haala bareedaa hedduu itti nu ajajje shari'aan tun. Aadaaba Islaamaa, naamusa Islaamummaadha. Haala adda addaa hedduutti nu ajaje. Haala fokkataa irraa nu dhoorkite shari'aan tun. Waan jiruu tana keessa namarraa fokkatu. Waan Rabbi biran namarraa fokkatu. Waan ilma namaa biratti sirraa fokkatu. Waan kana hunda shari'aan irraa nu dhoorkite duuba. Gabricha akkanaa taanee akka argamnu, gabricha qulqullii kana taanee akka argamnu akkana nurraa barbaadde shari'aan islaamaa jechuun. Kana namni muslimaa jechuun gaa. Ka ajaja Rabbiitiif butame, ajaja Rabbiitiif oggole, ka amrii Rabbii isaa jala deeme, ka Rabbiif bule, ka Rabbiif sujuude, ka Rabbiif ruku'a godhe. Wanni inni fedhu hundi waan Rabbiin isaa fedhu taate, ajaja isaa dhiisee ajaja Rabbii isaa jala deeme, gabricha akkanaa tolchuudha duuba. Haala babbareedaa shari'aan itti nu ajajjerraa harka keenya, arraba keenya, gurra keenya, ija teenya, miila keenya ka Rabbiif ajajame taasisuu jechuudha duuba. Harki keenya ajaja Rabbii ka godhu ta'uu, ijji teenya ajaja Rabbii ka gootu ta'uu, gurri keenya ajaja Rabbii ka godhu ta'uu. Gabricha akkanaa akka taanu duba. Qajeelfama hedduu Nabii Muhammad nuu kenne sallallahu alaihi wasallam bakka kanatti. Badii harkarraa akka najaa baanu, badii gurrarraa akka najaa baanu, badii ijarraa akka najaa baanu, badii arraba keenyarraa akka najaa baanu, badii qaama lubbuu teenyarraa akka najaa baanu, badii qaama saala keenyarraa akka najaa baanu. Allahumma inni a'uudhu bika min sharri sam'ii wa min jarri basarii wa min sharri lisaanii wa min sharri maniyyii wa min sharri farjii. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jee duuba. Yaa Rabbi sitti maganfadha min sharri sam'ii, hamtuu gurra kiyyarraa isin maganfadha yaa Rabbi, hamtuu gurri oomishurraa isin maganfadha yaa Allah. Heddu gurri takkaa kheyriin dhagayin sharrii malee du. Heddu gurri takkaa kheyriin isarran bahin sharrii malee du. Heddu ijji takkaa hamtuu malee kheyrii hin laalin. Waan hunda laalte kheyrii malee du. Heddu arrabni takkaa waan Rabbiin jaalatu hin dubbatin, ammoo waan biroo umrii ka dubbate. Wanni inni dhabe wama Rabbi jaalatu qofa dhabe. Zikrii qofa dhabe. Waan biroo hunda waliin gahe du. Allahumma inni a'uudhu bika min sharri sam'ii wa min sharri basarii. Yaa Rabbi hamtuu iji tiyya irraa sin maganfadha. Hamtuu ijji oomishtu. Wa min sharri lisaanii, hamtuu arraba kiyya irraa sin, arrabni kun hamtuu arraba kiyya irraa sin maganfadha. Akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min sharri maniyyi wa min sharri farji, hamtuu qaamni saalaa hojjetu irraa isin maganfadha yaa Rabbi jedhu. Hamtuun ilma namatti dhuftu naannawa kana jirti duba. Naannawa gurraa, naannawa ijaa, arraba, qaama saalaatiin waan hojjetamu jechuudha. Nabi sallallahu alaihi wasallama irra hedduu waan ibidda nama naquurraa gaafatameet al-lisaanu wal farju jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni hedduu ibiddaaf saaxil nama baasu. Wanni hedduu ibidda nama mudu, ibidda keessatti akka waadaman nama taasisu. Maali yaa ergamaa Rabbii jedhaniini? Nabi alayhi salaatu wassalaam arrabaa fi qaama saalaati jee Nabi sallallahu alayhi wasallam. Wanni hedduu ibiddaa saaxil nama baasu. Wanni sababaa isaa jannata arkatan hoo yaa ergamaa Rabbii? Wanni sababaa jannata seenuu namaa ta'u, akka jannata Rabbiitiin itti milkaawan nama taasisu maali yaa ergamaa Rabbii jedhanii gaafatan. Qaala taqwallaah, Rabbi sodaatuudha, wa husnul khuluqi, haala bareedaa qabaatuudha jee Nabi alayhi salaatu wassalaam.